Haa galatoomu. Najiiboo jedhama. Haati isaa magaalaa Baddeessaa keessatti Hayaati Tajaamtuu karaa hundaanuu beekamtuudha. Najiiboo afaan yaa afaan kanatti xaxxabee jedhama. Asumaanuu haa galatoomanii, hedduu na jaalatanii, hedduu na kabajanii. Jaartiin isaatillee Somaaleedha. Waan baay'ee tokko na gargaaranii. Kazaa achirraa waraqaa san gaafa waa hunda xumuradhu, COC baradhee fattanamuudha, fattanamee online irratti eeggatuudhaaf achitti deebi'e. Waraqaan san hanga dhumtu taa'e, feetu dalagi feetu dhiisi jaanii dukkaana tokko bananii ishiin banattee yeroo feete ni rafti. Ishiin kun guyyaa nama dhukkuburraa xiqqishoo ni dhukkubaa. Kazaa nin hojjadhaa, nin hojjadhaa. Kazaa bakka hedduu na jaalatanii kaardii torbaanitti qarshii 50 maallaqa isaaniitiin naa guutan. Anis waan hin dalage hundumaa har'a ani bira hin jiru. Namni akkasitti hin fudhatu. Garuu gaafa san warri walitti nu jiru akkamitti nama hin beekne. Beerri hedduu hedduutu na qeequu eegalee. Garuu an nama waan akkasirraa miti. Garuu har'a tan bira jiru maallaqa ishii qarshii takka rabbi natti hin beeku. Waan hin barbaade yoo naa biti jeen uffata illee nama naa biturraa uffata gaafa ishii bira adeemu wallee haagana jenne naa bitte. Silaa saraatanyaadhaa bira hin jiraami waan hedduu naa godhan. Ana akka namas dhokeessuu hin jaaladhu. Nama hedduu na kabajurraa. Carraa kanaan mana namaa dalaguun kee jabina keetirraa malee yaa of qaqqaburraa miti. Bakka namni deemuudhaaf gaafa kutatu waa hundaa nu jabeeffata. Jabeetuma na jajjabeessanii anillee nashii jeetuma fudhadha. Kazaa achirra kan ka'e onlaayinii kiyyaa naa dhufe. Naa dhufee jennaan karaa magaalaa Adaamaa deebi'ee onlaayinii kiyya laalladhee fudhadhe. Fudhadhee jennaan ammaan tana fiizaa ergadhe. Fiizaa ergadhee jennaan kafaltii xayyaaraa qarshuma takkaa'u hin qabu. Kazaa kafaltii xayyaaraa waan hin qabneef jecha useetuma mucaa obboleessa jaarsa kiyyaa fi mucaan amma na oofe kun ilmaan abbeerrotaati, ilmaan adeerranii jechuudha. Bakka yaa Kadiir akkana akkanaa jeeniin rakkoon qabu naan jee, yaa Kadiir biroo qabata asumaan galatoome, obbo jaarsa kiyyaa ilmaan abbeerrotaati, hedduun si jaaladha, hedduun si kabajaa, naa galatoome. Kazaan achirraan kan hafe fiizaan kiyyallee guyyaa 7 moo akkasitti deebi'e. Maashaallah. Bakka meedikaala seenee waan meedikaalaa kana yaa bakkuma daddalagadhu kanarraa walirra hayyadhaa. Bakka waan takka waan namni naa kanne kanallee wallaahi billahi bakka maabiraayii siyoosii baradhutti guyyaa 2 gabuu olee beeka. Osoo intalti adaadaa tiyyaa achi jirtu, osoo ilmi adeera kiyyaa achi jiru, wallahi nama hedduun osoo Adaamaa keessa firuma kiyya beeku nama guyyaa lamarraa gabuu bulee guyyaa tokkollee wallahi bakka yaannin namuma rakkaterraa nama tokko. Kaza alhamdulillah har'a sun hundinuu kuttee jirti. Anillee nama ganaa deebisee keessummeessurraa miti. Galatamtu rakkollee. Achirraa bakka waan meetikaalaa san harkaan qaba qarshii 9,000 osuma itti yaalu qarshii torbaan akkasii qarshii 6,000 ture, deebi'ee 9,500 ture. Bakka seenee waraqaa qarshii 1,000 qofti akkaamti irratti naafee, akkaamti irratti kan hafe kuma tokkichaa sanii meedikaala seenee fayyaa ta'uu kiyya gaafa nu badhu hedduun gammade. Hedduun gammade. Waan akka guyyaa sanii gammade hin qabu addunyaan irra argadhe kana caalaa. Alhamdulillah. Kazaa fayyuma ta'uu kiyya qoftiin fa hedduun gammade. Kazaa achirraa gad deebi'ee guyyaa 5 akkas taa'ee ammallee maraammarrii gizee bararuu deemanii sanillee qarshii 500 isii sanillee seenee kittibaatiin akkas qarshii 700 kafale. Garuu bakka kanatti ammas achirraa biiroo sanirraa ka'ee dirree xayyaaraa dhufuudhaaf nooliin Serkaaluma qarshii 200, qarshii 200 shaanxaa keessaa qaba. Dhibbi lameen kun nama sadiin qarshii 999n yaa nu fuute. Makiinaa nama sadii qofa baadhatti. Nama sadiin 999. Kan keessaa fuudhee kan kafalu hin qabu. Ijoolleen hundinuu rakkattootuma akka kiyyaati kan warri lukkuurraa hanga lubbuutti gurguree deeme jechuudha. Kazaa dawwalee ammaan tan mucuma oofe Kadiir kanarratti dabarsiif, Kadiir akkana waan hin kafaluun dhabe jeen. Mucalleen nama kirikkiriin beeyin irraa isa tokko haa galatoomu. Kazaa narraa dabarseef dhibba tokkichaa narratti hafe. Kazaa achumarraan itti deeminsa kiyyaatis achumaan xumuramte. Gaafan dhufullee alhamdulillah mana nagaatiin argadhee nagaan hin gammachuudhaan hoflaan gadda arkeen beeku, wanti asin na qunname tokkichiinuu hin jiru, nagaan hin dalagadhaa. Rabbiif galanni haa ga'u jechuun barbaada, as biratti hedduun gammachuu qaba. Akkam takka ammaan gaafa dhuftu? Ammaan tana har'a guyyaan 24, yaa baatii tana guyyaa 30 waggaa tokkochaa hayisha. Waggaa tokko jirta jechuun amma. Eeyyee, gadda tokko arkee hin beeku. Alhamdulillah, rabbiif galanni haa gahu jechuun barbaada. Kas na fideen illee hedduu galatoom, hedduun si jaaladha. Kadii biroodhaa hedduu naa jiraadhu, bakka guddaa naa gahee jechuun barbaada. Yaa, hedduu na jaalata waan kun. Abshir. Baay'ee san booda amma waggaa tokkichaa kana abbaa daa'ima keetii san gargaaraa jirtaa? Yaa, inni osuma nan biyya jiru bultii eegalee, bultii san eegaleetuma daa'imallee qabatee jira. Guyyaa tokko itti dawwaleetuma akkuma tasaa jaartii ni qabdaa jeeni, jaartii hin qabu naan jee. Inni nan beeyne ture. Kazaa jaartii ni qabdaa jennaan, an jaartii hin qabu, singleiidha naan jee. Singleiidha jeen, eeyyee, singleiidha naan jee. Jaalala haa eegalluu jennaan, eshi gaa naan jee. Eshi inni naan jennaan jalaa goree silkii san, yaa, silkii lama fayyadama tanaa wajjini. Kazaa silkii ta biraatiin itti dhufee diimata inni beekuun dhufee, sila ammaan tana na hiite hedduu natti tolaan je'een. Hedduu natti tolaa jennaan, abboo maal siikaa miti, rabbi jee, mee birrii as erginaan jee, wanti an sirratti hergu alaa kulli haraam sirratti haa godhu jee deebii deebiseef. Kazaa haadhaaf akkaantii baase. Haadhaaf akkaantii dhuunfaa mataa ishii baasee fi Awaash Baankii baasee fi acharratti maallaqa 500n ta'ee 3n ta'ee akka ilmoo nama tokkotti takkaa duuban kan jenne rakkinne haadha tiyyaa yataamaan haati tiyya na duubaa guddisaa jirtu ilmaanuma akkuma bakka haadha tiyyaati. Haati tiyyas yataamaa abbaa biraa guddisti, isillee yataama guddisti, takkaa waa'een tiyyaa kannee beeku takkaa duuba kan jennee hin beeku. Haadha jaarsa keetii saniif akkasii gargaaraa jirta jechuudha. Sumuni takka ergeef hin beeku, lakki, wallahi ergeef hin beeku. Yaa, maalirraa ergeef jee jibarra ergeef sumuni ergeef hin beeku, garuu haadha waan haati tiyya qabaattu laazima qabaatu qabdi. Maaliif jennaan, ummaa tiyyaa fi ishii garaagarummaan itti ilaaluu hin qabu. Maaliif jennaan, ilmoo tiyyaayyuu. Ati kan gargaartu isii gargaaruu qofaaf immoo moo ilmaan kan kee akkasii kunuunsisuu fi kan isii tana maallaqa irratti ergitu? Ilmaan kiyyallee akka kunuunfamu. Ilmaan kiyyallee baay'ee akka Fakkaatu as keessa jira. YouTube. Yaa'u, haadhallee isiin ijoollee ta'e kunuunsitu ni fedha. Garuu akka tasatti illee osoo ijoolleen ta'e achi jiraachuu baattee Harargellee kan jiraatu ta'e, yaa'u, numan ergaaf wallahi. Maaliif jennaan, ani yaa'u nama yataamaa kana baay'ee garaan kiyya nan danda'u. Rakkina haati xiyyaarraan tana dabarsaa jirtulleen yaa'u niin arkaa. Garuu anuma rabbiin as fideef, rabbiin xiqqishoo nama hunda isillee ummaati tana deessellee wanti narraa dhoysu hin jiru, satriidha. Ilmoon satriidha kamiifuyyuu. Yaa'u, akkasitti baala irratti caccabsee qaama jiraachistee akkuma jirutti. Waa baay'ee gaariidha. Takka xiqqoo jirtu bishaan dhugumee boqonnaa fudhadhu. Obboleeyyan kiyya, YouTube seenaa obboleettii keenyaa sana qaba hanga xumuraa warri dhaggeeffachuu barbaaddan kun YouTube kana irratti isinii maxxansaa. Warri amma dhuftan, warri as duratti seenaan isin dabarte, inshallah seenaa kana jalqaba hanga xumuraatti guutuu isaa part 1, part 2 jeen asirratti isinii laxxafaa. Asirra dheeytanii akka YouTube kanatti subscribe gootanii dhaggeeffatan kabajaan isin gaafadha. Akkasuma sagantaan irraa sagantaan dambalii jaalalaa akkuma itti fufetti jira. Obboleettiin keenya bu'aa bahii baay'ee keessa dabarsitee.